Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtani warroottatti marti keessan hubakkum jirtanitti akkam nagaa. Alamanni isaa namni fayyaadha isin jechaa warroonni chaanala kiyyaaf raawwataatan. Anzamzamin jedhama sabskiraayib gochuudhaan maa ta'uu dandeessanii. Warroon as dhiyeenya kana sabskiraayib naa gootanii viidiyoo kee ilaalaa jirtan hedduu galatoomaadha. Har'aan tanas akkuma isin mul'atu kana viidiyoo tokko qabadhee dhufeetiin jira. Maali jennaan har'aan tana kan irraa hojjannu quuncee muuzaati jechuudha akkuma dura. Isinitti mul'ate sanitti quncee muuzaa haala kanaan ni mummurtanii fuula keenyaaf hedduu hedduu waan dansaadha. Isuma kanallee quncee isaa kana yeroo mana keessaniif nyaatuuf bittan fuula keessaniin sukkuumuudhaan fayyadamuu dandeessanii. Har'aan tana garuu bifa kanaan isinitti agarsiisa. Tanaan dura karaa biraatiin isinitti agarsiiseetiin jira. Isa kanaan mani bulleessina. Haala kanaan erga mummurreen booda quncee muuzaa jechuudha gara irraa dhiqxaniitiin hin ta'uu qaba. Itti aansuun aannan akkuma isin mul'atu kana siniituun baay'ee dhiqqoodha. Isii walakkatti itti godha. Haala kanaan egas booda ni daannaa jechuudha. Kunoo daakee deebi'eetiin jiraa kana fakkaata. Akkuma isinitti mul'atu kanatti qunceen muuzaa dhiqqoo ture ni gurraachataa yeroo daakkan. Warroonni beettan ni beettan jedheetiin yaadaa tariitii yookaan hin beekne ta'e yeroo dalagdanii argitanii. Isa kana amma yoo barbaaddan haaluma inni jiru kanaan fayyadamuu dandeessanii itti daddabaltanii waan itti dabalu hedu. Yoo barbaaddan garuu ni dhimbiibattanii jechuudha rakkoota kan qabu. Akkanattillee yoo fayyadamne ammaan tana garuu waa dhimbiibu. Isin garuu yoo barbaaddan akkasittillee fayyadamuu dandeessanii. Yoo isinitti toluu baate haala kanaan carqii wayiitiin haphii wayiitiin dhimbiibadhaadha. Hedduun gurraachata waan kana immoo yeroo fayyadamtan kama yeroo takkaa qofaadha kan qopheessuu dandeettanii. Maalii fi haganumattuu kunoonni gurraachata waan ta'eef turee olee bulee taa'uu hin danda'u jechuudha. Eegas booda ni cuunfitanii akkuma isinitti mul'attu kanatti keessaa cuunfeetiin jira bishaan isaa. Haala kanaan sirriitti keessaa cuunfaa. Fuula keenyaaf hedduu hedduu dansaadha. Eega akkana cuunfineen booda maalitti daballa seetan? Harcee boqqoollootti daballa. Tarii tika ishigitti ta'uu ni mala. Mana keenya keessatti illee ofii keenya daakuudhaan ta'uu ni mala. Rakkoo hin qabu. Harcee boqqoolloo fal'aana takkatti daballa jechuudha. Eegas booda sirriitti waliin ga'uudha qabdanii. Haala kanaan sirriitti waliin ga'aadha. Fuula kee dhadhiqannee fuula qulqulluutti dibatuudhaan daqiiqaa 20 hanga 30 tursiisnee ofirraa dhiqnaa jechuudha. Yoo barbaadan immoo sa'a tokkollee tursiistan rakkoota kan qabu. As keessa wanti nu miidhu takka hin jiru. Fuulli keenya sababa garaagaraatiin yeroo tokko tokko nu jalaa ni gurraachata. Obboleettiin teenya takka immoo kan maadiyaatii maadiinaan jettee turte. Viidiyoo ammaan tana gadhiisa illee ni fayyadama. Kadhinichaa sun hedduu ni barbaachisa. Sababa garaagaraatiin fuulli keenya yeroo gurraacha'ee mana keenya keessatti wanta akkanaa kanneen walitti dabaluun fayyadamuu dandeenya. Itti aansuun kokkonaatii itti godhaa. Isin yoo barbaaddan zayita kamuu fayyadamuu dandeessanii kan fuula keessaniif isinitti tolu yookaan fuulli keessan jaalatu jechuudha. Haala kanaan sirriitti waliin gaatiniin fayyadamaadhaa. Fuulli keenya sababa garaagaraatiin nu jalaa yoo gurraachata ta'e ni gurraachata. Anayyuu yeroo jalqabaan gurraachateetiin ture. Alhamdulillah ammaan tana garuu narraa irrataatiin jira. Fuulli yeroo nama gurraachatu hedduu namatti hin tolu dhugaa dubbatuuf. Kanaaf mana keenya keessatti yeroo dabarsinu wantoota akkanaa kanneen kan uumamaan jiran walitti daddabaluudhaan fayyadamuu dandeessaadha. Ammaan tana dibadhee isinitti agarsiisa. Egaa sirrii fakkanatti qopheessine kun kana fakkaateetiin jira. Ni mul'ata jedheetiin yaada. Wanti kun akkuma dura isiniif ibsuuf yaaletti toruu waan danda'u miti. Halluu isaanii jijjiirata waan ta'eef. Isa kana yeroo tokko fayyadamna. Kanaafuu harka kiyyaan dibadhee isinitti agarsiisa. Sirriitti bakka maraa waliin ga'aa dibadha. Haala kanaan guutuu fuula keessanii fuula keessan jalqaba dhiqattanii jechuudha. Fuula qulqulluu irratti dibatuudhaan daqiiqaa 20 hanga 30 tursiisuudhaan ofirraa dhiqatanii jechuudha.
aspirin ayala gurraachite ture anaayyuu amma homaan jedhu. Yeroo tokkotti hin baduu wantoonni akkanaa yeroo fayyadamnu. Kanaaf deddeebinee fayyadamuu qabna. Kanaadha kan raafii kunis kana fakkaata gurraachatee jira jechuudha. Egaa walitti deebineeti jirra kana fakkaateeti jira sirriitti hin goggonne maaliif ooyettan dibata qaba garuu diqoqqoodheetiin jira. Akkasumas immoo anis daqiiqaa 10 qofan tursiise jechuudha diqqoo ariifadhee jira waan ta'eef isin garuu anis namatti agarsiisuuf jecha isin daqiiqaa 20 hanga 30 osoo tursiistanii waan bareedaadha jechuudha. Amma isa kana maal gootanii isa kuntan. Akka isin mul'atu abdiin qaba sirriitti kaleessee jira gadhuma. Akkana gochuudhaan sukkumuudha qabdanii jechuudha akkuma isin mul'atu kanatti. Dhugaa hedduu namatti tola. Haala kanaan sukkumaadha. Yoo dhiqatuuf deemtan. Tariitii gogaan du'e fuula keenyarra kan jiraatu ta'e qabatee nu bu'aa jechuudha kanatti yeroo sukkumnu. Akka isinitti tolu abdiin qaba. Amma dhiqadheetiin deebi'aa ammas turtiin keessan oliin haa ta'u. Kunoo kana fakkaata an daqiiqaa 10 qofan tursiiseetiin hin dhiqadhee maalii fi diqqoo jajjareetiin jira. Isin garuu daqiiqaa 20 hanga 30 tursiisuun yoo barbaadan hanga isaa tokkollee tursiisuun fayyadamaadha. Wanti fayyadamu kana wanti kun baay'ee dansaadha garuu 1ffaaf 2ffaa qaba yookaan isa orjinaalaa kana fayyadamaadha yoo fedhii keessan ta'ee jechuudha. Anaaf garuu waan baay'ee bareedaadha. Kanaaf akkuma dhiqadhee geesseen fuulli kiyya kana jalaan goonne yeroo kamuu viidiyoo irratti ni dubbadha. Yoo isinitti tole jechuu kooti jiidhu suma saniin ni fayyadama. Dhugaa hedduu hedduu waan bareedaa ta'edha. Marti keessanuu irraa fayyadamaa isiniin jedha. Waan tokko yoo fayyadamtan guyyaa 2-3 fayyadamtanii jijjiirama eeginaatiin obsaan fayyadamaa hanga ji'a tokko ni hojjeta hedduu. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti fayyaa naa ta'a. Akkuma viidiyoon kun isin bira ga'e laalaa olii qoodaa akkasumas sabiskiraayib godhaa.